Inshallah. Waan jedhe Islaamummaa fadha keessaniin jaalattanii waaqa tokko malee kan waaqeeffamu Yesuusis ergamaa jettanii ilma namaa jettanii amantu. Ee. Tole quba keessan ol qaba inshallah. Shahaadaa gartee gara Islaamummaa akka itti seenan. Maashaallah na jalaa jettan. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha an laa ilaaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluh. Wa rasuluh. Wa anna Isa Wa anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluh. Wa rasuluh. Ani ragaan baha Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Muhammadis Muhammadis garbicha Rabbii fi Garbicha Rabbiiti. Ergamaa isaa kan xumuraa Ergamaa isaa kan xumuraa ta'uu isaa ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Arraba kiyyaan dubbadheen jira. Ciisaa yookiin Yesuus Kiristoos Isaa waa Yesuus Kiristoos. Rabbiis miti, Rabbis miti, ilma Rabbiis miti, ilma Rabbiis miti, garbicha Rabbii fi garbicha Rabbii fi ergamaa Rabbii ergamaa Rabbii kan saba Israa'el duwwaaf Kan saba Israa'el duwwaaf. Kan saba Israa'el duwwaas. Ergame ta'uu isaa ergame ta'uu isaa ergame ergame ta'uu isaa dhugoomsee dhugoomsee laphee kiyyaan dubba dhugoomsee laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Maasha Allah. Hanga sumaayyee jiran. Kiyyaan dubbadhee Rabbi haa laaffisu. Muhammad Amin. Neetworkii achii waan ni jira. Inshallah. Baga gara Islaamaa dhuftan obbolowwan koo isin lachuu. Maasha Allah. Muhammad Amin maqaa bareedaa. Maqaan keessanuu bareedaadha. Ka isin jaalattan yoo jiraatte Muhammad Amin itti himaa. Baga gara Islaamummaa dhuftanii inshallah hin barattanii garee keessa Muhammad Aminuu bakka itti barattanis isiniif mijjeessa. Welcome anaa dhufuun isin jira. Warra jabaatee Islaamummaa irra jiraatu Rabbi isin haa taasisu. Mitikuu fi kumaa. Maasha Allah. Waa takka cuuphaan hin jirtu, nama garafuun hin jirtu, waa takka. Akkanuma dhufte. Islaamummaan kanuma Rabbii tokkicha, Yesuus ergama, Abrahaam ergama, Allahan tokkicha, hanganuma. Islaamummaan amantii dhugaa ta'u kanarra warra jiraatu Rabbi isin haa taasisu. Maasha Allah. Hojii keessaan jiraniis maammee akkasii baga baga dhufan jirri maasha Allah. Warra irra jiraatu Rabbi isaan haa taasisu. Alhamdulillah. Ramadaan lallabaa inshallah isin. Anis Imoo irra sargiin takka jira gara Imoo achi deema. Imoo sargii tokko naaf eeran torbaan kote. Achirraa na bilbilaa jiranii bara. Ayyee tole. Salaamu alaikum. Nin dhufa. Fayyaan qabdanii isa? Ooyi maa nama buuftan garee odoo shaadaa shaadaa mana shaadaa keessa nama buusuun maaliif barbaachisa? Ajaa'ibu. Wanta akka moodiiteraa moodiyaa kana gubbaa waliin nama buusaa hin jiru. Atillee kamaal mana kee osoo hedduu natti fakkaate. Naa dhufa nagaan dhuftan. Baga nagaan na eedan jedhe. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keessummaa kanaa bara. Isin duraa kennaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Ayya ayya rakkoon qabu maashaallah gammachuudha kun waan guddaadha. Abboo baga gammaddan hundi keessanuu warri dhuftanillee baga gammaddanii ijoolleen teenyallee baga gammaddan kun waan guddaadha. Itti fufaa sagantaa nama biraatii kennitanii jettan naf fakkaate Allahu akbar. Maawaas bichaa taate mana kennaa keessatti illee bara ijoollee lama qabate. Ganamas qabattee ammas qabattee bara. Rabbiin nama badhaasa. Ayyee. Rabbi rahmata naa godhu. Baay'ee rabbiin rahmata nama haa godhu inshaallah baay'ee Jara keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. salaam Jara rakkoo warahmatullahi bakka wabarakatuh. jara itti Jirtu ustaaz Maamii akkamitti akkamitti maamii ziyaartu ustaaza hundi keessan bu'aa akkam? beektan gara sargoo wayita deemu jira wallah alhamdulillah. Maasha Allah adha guyyaa adhaa kana shaadaa nama lamatu qabate insha Allah. Silallee jarri Jamiilaa kun irra jiru nuti irra hin jiru malee. Maasha Allah baay'ee nama gammachiisa wallahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi Waalaikum salaam. Maammee maa buute si jalaa bu'aa kottu hin deebi'e. Si jalaa bu'aa kottu. Maamii dhagba koseen doktori kotta deebi'a isinillee. Maashaallah maashaallah. Rabbi maraa haa qajeelchu. Isaanillee warra amma shahaadaa qabatan kana sabaata Rabbi haa kennuufi. Amiin. Warra islaaminaa kana qabatee irratti galu Rabbi haa taasisu. Isaaniin hangafe akkuma isaaniin hangafe kana maatii isaanillee isa duubaan haa ofu isaan duubaan. Akkas inshaallah. Maashaallah wallaahi baay'ee namatti tola. Maamii Kamaal moditara namarraa guuri ati yaaqii.